Waggoottan muraasa darbanitti Itoophiyaa keessatti lammiileen hedduu sababa waraanaa fi hongeen rakkoof saaxilamuun isaanii ni beekama. Kanaafis hanqina deeggarsa namoomaa furuuf dhaabbata biyyoota gamtoomanitti qindeessaan dhimma namoomaa mootummaa Itoophiyaa waliin hojjechaa jiraachuu dhaabbata biyyoota gamtoomanitti qindeessaan dhimma namoomaa waajjira Itoophiyaa beeksise. Akka ibsa hoogganichaatti lammiilee 1,22,000 ol ta'aniif deeggarsa namoomaa taasisuuf mallaqni dolaara 3,000,000 ol ramadamuun hojjetamaa jira. Last year we had called for about 2.something billion US. Wagga darbee dolaara Ameerikaa biiliyoona 2 ture deebiin kan kenname. Kun immoo naannoo harka 60 ture. Kanaafuu deeggarsi taasifame dolaara biiliyoona 1 ol ture. Kun immoo dhugaatti faayidaa qabeessa ture. Bara kanattis deebiin guutuu akka nuuf kennamuuf hojjetaa jirra. Walitti bu'iinsi naannoo Affaarii fi Amaaraa keessa ture akkasumas hongeen naannoo garaagaraatti uumame rakkoo olaanaa qaqqabsiisuu isaatiin lammiileen 1,22,000 ol ta'aniif deeggarsa namoomaa taasisuuf maallaqni dolaara 3,000,000 ol ramadamuun deeggarsi ni taasifama. Yeroo itti aanutti baay'ina lammiilee deeggarsa barbaadan irratti hundaa'uun deeggarsa mallaqa dabalataa akka taasisaniif sosochiin taasifamaa jiraachuu ibsaniiru. Torbee lamaan darbanitti naannoowwan Affaarii fi Amaaraa lammiilee deeggarsa barbaadan hedduun jiranitti deeggarsa qaqqabsiisuu eeraniiru. Yeroo dhiyoottis dhaabbileen deeggartoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii deeggarsa namoomaa daandii dooniidhaan naannoo Tigraay akka qaqqabuuf eeyyamuun isaanii humna dabalataa ta'us ibsaniiru. Yaada kennamu kamumni simanna. Sababni isaas kaayyoon keenya lammiilee rakkoo keessatti argaman gargaarudha. Torbee lamaan darbe deeggarsa keenya naannoo Affaariif qaqqabsiisnee jirra. Jimaata darbes deeggarsi dhaabbata mootummoota gamtoomanii irraa ergame naannoo Tigraay akka galuuf eeyyamamuu isaas yaada gaarii ta'uu isaa fudhanneerra. Hojiin hojjetaman hedduutu jiru. Haalli jiru walxaxaadha. Salphaa miti. Qaamolee dhimmi ilaallatu hunda waliin hariiroo uumuun hojjechaa jirra. Kanaan dura deeggarsi gosa 8 gara Tigraayitti xiyyaaraan ergamaa turuu yaadachiisuun ammammoo daandii galaanarraan jalqabamuun isaa qaqqabummaa deeggarsichaa guddisas jedhaniiru. Ammas deeggarsi namoomaa gama dhaabbata mootummoota gamtoomaniin qindeessaa dhimma namoomaa waajjira Itoophiyaatti bakkeewwan garaagaraatti lammiilee deeggarsa barbaadaniif godhamu cimee akka itti fufuus ibsaniiru. Amajjii 20 irraa jalqabee deeggarsi gosa 8 ta'an xiyyaaraan fe'amuun gara Tigraayitti ergamuu akka danda'an ni hubanna. Baay'inni lammiilee deeggarsa isaan barbaadanii waliin yoo madaallu jalqabbiin isaa nama gammachiisa. Nuti deeggarsa taasisnu dhugaatti akka itti fufnu fi irra caalatti bakka kamittuu lammiilee deeggarsa barbaadaniif erguu akka dandeenyu abdii guddaan qaba.